Ilmoo tiiti koroo balleen dandeessu mucaan xiqqaa jaalatu waayinaa guddaadhaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beejamtoota fi hordoftoota keenyaa egaa jira jirtu isin bichaa argaa jira. Ani akkuma ilaaltanii agartan sanii uummanni akkuma fidaa jedhanii itti ergetti ni finnanaan jedhanii waan achi fuudhanii karaa biraa dabarsanii maallaqa nu kafaltu malee naan jedhanii maallaqa qajeelaa qabaddu maallaqa waa wayyaa narratti xalabatanii waa wayyaa nagaa maallaqa naan kafaluu hin dandeenye. Takka naati haga maallaqa kana nu kafaltutti sitti finnu naan jedhanii yaa obboleeyyan kiyya waayinaa godhaadhaan isiniin jaa. Akkanaan taa'u gaa balleesse wajjin xiyya waayinaa godhaadhaan isiniin jaa. Akkanaa taa'ee akkasitti fuulduraan irraa furgootan godhaan juunni abbaa ilmaan kiyyaati. Mucallee fudhatee gaafa isa mucallee haa deemuun ijeetee fuudhee itti kanne mucallee kun akkasumatti hojii fuudhanii bakka sana jira isaan beekuu natti fidannaan finfinnu naan jaanii na didanii ammoo viidiyoo maranii toona ergutti jiranii. Viidiyoo isaa giseenii fi argee akkana baara ga'anii akkatti baara ga'e akkatti iyyaa ana faana kanaa wallaalee halkanii riiba dhabee halkan. Egaa viidiyoo isaan naa maranii na ergan takka keessatti giseen argu. Mucaan wajjin rooba keessatti darbanii roobni kan itti roobaa mucaan isa akka jiraa giseen argu akka inni jiru laale jedhanii akka viidiyoo natti erganii obboleeyyan kiyya waayinaa godhaa ilmoon tiiti koroo balleen dandeessu mucaan xiqqaa jaalatu waayinaa godhaadhaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya.
नाचतो गणराज रंगी, नाचतो गणराज रंगी, नाचतो